Dhabee siin jaa. Kan viillaa keessa galu immoo konkolaataa bituudhaaf waa xiqqoo na jalaa irra ta'e jee hoggaa dubbatu dhageessa. Inni hojii hin qabne dalagaadhaaf hira. Kan hojii qabu immoo mindaan natti xiqqaatee jeetee alaana. Hiyyeessi waan ittiin bulu dhabeeti bu'a. Dureessi immoo akka inni barbaadetti tirfii waan hin argatiniif kasaaraa keessan jiraa jee hoggaa inni dubbatu dhageessa. Dhukkubsataan dhibee isaatiif iyya. Kan fayyaa qabu immoo rakkoo jireenyaatiif bu'a. Inni hidhame bilisummaa isaatiif rakkata. Kan hidhaan ala jiru immoo gabrummaan akka horiirsite siif hima. Kan biyya alaa jiru yaada biyyaati yeroo gubatu, inni biyya keessa jiru ammoo jireenyi biyya kanaa na jibbisiise hoggaa siin jedhu dhageessa. Egaa obboleessa kiyya, si qofaa miti, namni hundi rakkoo mataa isaanuma qaba. Waan rakkoon jiruu tanaa si qofa irratti fe'amte sitti fakkaate salphumatti harka kennitee abdii hin muratin. Rabbii kee abdachaa gara fuulduratti deemi. Jireenyi kun bar hiriiruma dheeraa tokko. Waggaa hedduu waan jiraatte sitti fakkaatullee bakkuma irraa eegalte sanitti xumurta. Qaama qullaa akkuma dhuftetti qullaa deemta. Ilkee takka malee irgoo qofaan eegalta. Qabsoo jireenyaa jilbaan lafarra eegaltee erga diriirtee dhaabbatte booda duddaan gad jettee uleen dhadhaabbataa xumurta. Jalqabni kee dhumateeti, bakka irraa eegalte san hin dagatin, xumura kee waan ta'eef. Jireenya kana nama darree tokko taatee eegalte, ergasii beekaa, abbaa qabeenyaa, abbaa aangotii fi nama beekamaa feete yoo taatellee akkuma biyya irraa uumamtetti biyyatti laaqamta. Kan humaa hin beekne uumamteeti irraanfattee kan humaa hin yaadanne kun deemta. Humaa qabattee hin dhufne, humaatis qabattee hin deemtu. Gaafa dhuftu ifiif boocheeti, gaafa deemtu immoo nama boochifta. Jireenya harka namarratti eegalteeti gurmuu yookiin gateettii namarratti xumurta. Dhalachuun kee du'uu keetiin maaliin adda? Du'uun kee hoo dhalachuu keetirra maaliin hammaata? Jireenyi jalqabaa fi xumurri isaa tokkuma. Obboleeyyan keenya, hammeenya irraa dubbachaa ooluun gaaroominaa miti. Dhumaafuu ati nama gaarii ta'i. Of hin tuulin, nama kabaji. Gaaroominni keetuu siif kafaluuf jiraata. Akkuma ati nama hedduu ol jirtu, namni hedduun tokko sii ol jira. Hundaa ol garuu Rabbii guddaan jiraachuu quba qabaadhu.